dhiyooti argitee nama to'anna jedhaniiti biyyatti egaa namni hundinuu mattaawqaa baafadhaa kottaati footoo ka'aa jedhaniin footoo ka'aa jennaani dhaqanii footoo ka'an footoo kaanaani yeroo isaan footoo ka'anii jedhanii guyyaa lammataa footoo fudhachuu suuraa fudhachuu yeroo deemanii abbaa diggaa jedhe namichi suuraa kaasu suuraan keessanii hin gubatee jennaan laa ilaaha illallah muhammadan rasuulullah maal maaliif keessa kiyya kaafte atii jedhan keessa kiyya dhageesse egaa yaa diggitti nan himini jedhaniiti birrii wayii kennanii fi amma suuraa aaraa ka'anii galan egaa keessa kiyya gubate malee fuulli namaan gubatu jedhan ati keessa gubbaa kiyyitte keessa kiyyamaa kaaftee jedhan gaafa kaanii dhaqanii suuraa fudhatanii mattaawqaa baafachuudhaaf qabalee geessan jennaan abbaa diggaa waggaan keessan meeqa jennaan 35 jiran aganuma qofa moo jennaan qabaattu itti naa dabalii jedhaniin ati yoo qabaatte itti naa dabaleedhan kiyya aganuma jennaan itti gaafa kaani okee egaa jarri tilmaamuudhaaf beekte okee isin bara dargii hagamii achiin asii hagamii jedhanii gaafannaan anu achuma irrattan dhaabbee jedhan jennaan anu achi irrattan dhaabbadhee achiin asoo jennaan achiin asoo gaasa 25 anin jiraannee jedhan qabriinnaa ballannaa nan keessa deeme. Jireenya argitee waggaa 25 asii ummanni kan keenya jireenyatti lakkaataan jiru qabrii ballattetti lakkaawwataa jiraa jechuudha. Gaaf tokkotti yeroo yaade dura dhufan sanaa opiidiyoon sabsabaa waaman kora sabsabaa dhadhaa afaan jaraatiin sabsabaa. Sabsabaa waaman jennaan sabsabaa kana argite isaanii abbootu waameef taa'an abbaan waame seenii. Kana teera alaabaa Oromoo kana qabatu kana abbaa kana qabata uffataniitti deemani gaazexaa isaanii fannifataa daddaaqaa deemani beekte jennaan opiidiyoon kellaa irratti qabde maali kun jetteen maaltu jedhaniin kun maal inni jennaaniti kun kana teera dhagaa jedhaniin. Shaamisa kana teeraa dhagaa jennaan inni kun maal inni irraa kunii jennaan hoo alaabaa Oromoo jedhaniin kanatu alaabaa Oromooti qabani maalin balleesse horii kiyyaa nan bitadde jedhaniin jennaaniti inni kunii alaabaa Oonegii jedhaniin jennaan amma dubbiin galteefi hoo isin maal inni jennaanii. Nuti opiidiyoodha jennaan laa ilaaha illallah jedhani yaa oolee jeesaa kumullaa jedhani ofirraa baasanii bobaa jala qe'atanii wal gahii seenan.